بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي تنيا تكتابة تجويدة درسي قبابدو برنوتا barachuuf nu barbaachisu tasoo gidda quraana keenya mi'eessitu qaraatii teenya mi'eessitu insha Allah dem eegaluudhaaf. Torbee dabre mata duree waa'ee maddu laazimii laaleef bira dabarre. Arra walumaa galatti maddiin gosa meeqaatu quraana keessatti argama, gosa meeqaa quraana keessa jira waan jiru waliin laalla insha Allah. Yoo rabbi nu fadhe hagarraa nu danda'ame ni laalla, yoo dadhabnes karatti dhaabnaa jechuu. بسم الله الرحمن الرحيم. المدود في القرآن. Maddii ta'ee wanni quraana kana keessatti argamu akkasii gadiitii jaa haga 17 takka lafa kaaya. Nama walirra ibsuu waa beekaa, nama walirra waa ibsaa waa bayaana godha. Kanaaf insha Allah haga nu danda'ame tokko galaalla. المدود في القرآن. أولا المد بسبب. Tokkoffaa durarratti sababa maddiin itti argamtu. Sababaan maddiin itti argamtu qubeen maddiidhaas sadeen argamuudha. Waawii fi alifii fi alif sukuunaa jechuudha. Waawii sukuunaa, alif sukuunaa, yaa sukuunaati. Madduun xabiiciyyi isaan kuni maddu xabiiciyyi keessa lakkaawamanii harakateenidha. Harakaa lama qofa jechuudha. Qadrii sekondii takkaa fi wayii jechuudha. Yookaan immoo sekondii lama. A fakkeenyaaf A akka jechuudha. Yookaan immoo B akka jechuudhaati. B oguu asirratti maddiidhaatu argama. B jechuu kanaan. Maaltu cinaa dhufe? Alif sukuunaa kanatu boodaan dhufe jechuudha. Haa, tokkoffaa albadal, maddul badal jaamtee jirti. Kan isiniif baratanii jirta waan ta'eef sanuma yaadachiisuudha. Albadal badal jaamee quraana keessatti argama maddiidha. Inni misaalli isaa uutuu akka jechuudhaati. Iimaanukum uutuu akka jechuu baada alif fathaat alif dammaatii waawin argame. Uu ette iimaanukum baada kasraatii yaan dhufe. Yaan kun asitti maal godhee argamsiise? Maddul badal. Aamanuu la ya'uusun qanuut akka jechuu kana laaltanii turtan. Hayyee, attamkiin. Tamkiin kan amma dura laalleessin quraana keessatti isin agarre, kitaaba irra barachaa turretti isin agarre. Tamkiin jechuun maddii akkamiiti? Fakkeenyaaf huyyiitum hoggattu qubee maddiidhaatiitti argama. Qubee maddii sadeen irraa tokkuma. Fakkeenyaaf isbiruu wasaabiruu akka jechuufaa. Huyyiitum yaa tokko asitti argama. Santu maddu tamkiin godhaa jee. Isbiruu uggatus waawiitu asi dhufe. Wasaabiruu alladhii yuwaswisu, alladhii yuwaswisu maaliini maddu tamkiin ta'uu danda'e? Qubeen maddiidhaa mutaharrik tahee boodaan ammas dhufudha maddiin. Yookaan ammoo qubeen maddiidhaa dura dabree mutaharrik boodaan dhufuudha. Qubee maddii sanirraa. Fakkeenyaaf hoyyii ogatu yaan duraa mutaharrik, yaan boodaa maali? Maddiidha. Isbiruu wasaabiruu gatoo waawiin duraa kun isbiruu gunifatu waawiin kun asitti maddiidha, maddiyyaadha. Booda isaatiin ammoo waawiin maal qabee ta'e dhufe? Mutaharrik ta'e dhufe. Kanaaf tamkiin ta'e. Alladhii yuwaswis jetta. Alladhii Hoggattu yaan maddiyyaadha. Yuwaswisu hoggattu yaan lammaffaarra dhufe maal ta'e argame? Mutaharrik ta'e argame jechuudha. Alladhii yuwaswisu hundi isaatu harakateenidha. Harakaa lama lama. Haa al-ciwad ciwad ni beektan gaa. Kanuma hurufa keessattuu barachaa as baatan kana. Ciwad hogguu siin ja'an fathateen fathateen irra argama. Fakkeenyaaf aliimaa, hakiimaa, hudaa, nahaaraa, naharaa akka jechuufaa nahaaraa hanneen maali fathateen hogguu ni dhufe alif tokko achitti argama ni dheereeffamaa jechuudha. Maddul ciwad jenin harakateen isiinis. Haa afraffaadhaa. Haaya afraffaan maaltu jira? Hijaa alifaat hayyun xaahir. Fakkeenyaaf qubeelee huruuf hijaa'aati. Huruufni hijaa'aa harakaa meeqa harkifama? Laal. Hijaa'aan qubeen huruufa hijaa'aa harakaa meeqa harkifama? Hijaa'ini qubeen huruufa hijaa'aa alif gottee booda dabarte. Baa uggattu harakaa meeqa harkifama? Lama. Taa uggattus lama. Saa uggattus harakaata lama. Kana fide warra harakaa lama harkifamu jechuudha. Haa, yaa, xoo, haa, roo, naxwa, xooha akka jechuun. Walhaa fi fi xamiim keessa quraan amma suuraa suuratu suuraalee xamiiman torban keessatti haa argamu jechuudha. Xaamiim haa xaamiim hoggattu qalama diimaadhaan jiru kana xaamiim kanneenidha. Haye qubee huruuf hijaa'aa kan harkifaman jechuudha. Kadda bara shanaffaan as-silatu sughraa. Silatu sughraa ka jedhamu maddiidha isin beektan. Innahu kaana bicibaadihi khabiiraa. Innahu gotu asitti haasan booda waawii xiqqashaa tokko dhufa. Waawii sukuunaa xiqqashaa tokko jechuudha. Waawii maddiidha. Haa damma waaw sagiiraa huwa jettaniin isin hoggaa Maddu silatu sughraa ni beektan. Silatu kubraa illee ni beektan. Haye. Innahu yaquulu ka jechuu innahu huwa ka jechuudhaati inni maddu silatu sughraa jedhama. Thaaniyan lammaffaan wanni nuti arba gubbaa baranne kun madduun xabii'ii harakateeni waan harkifamu guutuun isaadha. Maddii meeqa as keessa baranne maddiilee shan ka quraana keessa si dhufu jechuudha. Thaaniyan lammaffaadha. Almad maddiidha ammas ka barachuu deemnu bisababil hamza sababa hamzaatiin haa dhufan. Sababa hamzaan isii faana dhufuudhaatiin ka argaman jechuudha. Hamzaa jechuun isa kana. Ni argite hin jee yaada. Asini mul'ataami? Hamzaan kunoo kana. Ani qalamatti sarare kana. Isin mul'atu? Haya, ni mul'ata. Lakka mul'ataami? Tole. Hamzaa jechuun isa kana. طيب maddii maddiin isaa harakaan inni isiin harkifamtu hangi isiin dheereeffamtu yookaan harakateynidha harakaa lama jechuu harakaa afur akkasuma harakaa shan kan harkifamtii jee maddiin isaa hammi isiin harkifamuu qabdu harakaa lama afur shan أو الزيادة في بعض الحالات tarii haala garii keessatti dabaluu illee ni jira ja'a. Haa isaanoo meeqa? Takka lama sadii afur. Maddiin sababa hamzaan isii booda dhufuutiin dheereeffamtu afuri qabarachuu deemu. Alwaajibul muttasil, waajibul muttasil ni beektan. Ulaa'ika guwattu isii faana hamzaatu qaxxalamee dhufe. Sii'at waajibul muttasiliin kalimaa takka keessatti argamti isiinii fi hamzaan. Isii fi hamzaan kalimaa takka keessa waliin argaman. Haa'ulaa haa'ulaa hoggattu kaduraa haa'ulaa hoggattu de hoggatte booda ulaa'i hogguu ni fe'attu hamzaan kun itti maxxanee dhufe. Sii'at hoggattu jecha takka keessa waliin dhufan. Almalaa'ika hoggattus jecha takka keessa waliin dhufan. Maddul waajibul muttasil jedhama. Harakaan inni harkifamu arba harakaat aw khamsa harakaat aw sitta harakaat. Yoo tartiilaan qaraate harakaa jaha harkifta, shanillee harkisuun banaadha. Yoo ka jarjarsiisu taate harakaa afur harkifta. Harakaa afurii gad gabaabsuun hin jiru jechuudha. Isin galee? Haya, tayyib. Lammaffaan isaa yookaan ammoo torbaffaan waa'ee maddiidhaa aljaayizul munfasil. Uuma laale barnoonni kun hundinuu beekarra deebi'u jira. Akka isiniif adda ba'uuf jecha. Jaayizul munfasil ka jedhamu. Jaayizul munfasil ka jedhamu akkuma ani ifin barnoota dabre keessatti isiniif ibse. Jaayizul munfasil maddiin qubeen maddiitii fi hamzaan jecha lama gidduutti argamudha. Fakkeenyaaf quu anfusakum godhattu quu godhattu asitti maddiin argame. Anfusakumiin ammoo jecha lammaffaadhaati. Awwala jecha lammaffaa irratti hamzaan dhufe. Jaayizul munfasil tahaa jechuu asitti. Hukmiin isaadha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu jenna fakkeenyaaf. Yaa hogguu ni fennu. Yaa jechi jiru kuni bakka tana keessatti kitaabni xiqqasho kwaalitii hin qabu. Quraan irratti isin agarsiisa guni fi isin gaafadhus isiniif adda baha. Yaa ugattu yaan jecha kophaati. Alif maddii xabiicii kophaa qaba. Ayyu jechuunis ammas jecha kophaati. Kalimateeni jecha kun. Kanaaf jaayizul munfasil ta'e. Haa'ulaa jechuunis jecha jecha kalimateenidha. Kan akkasitti qabachuun barbaachisa isin irraa eegama. Harakaan inni harkifamu yoo jarjarsitee haqaraan jarjaran qaratu ati harakateeni ta'a harakaa lama aw arba harakaat aw khamsa harakaat. Hayye saddeettaffaan as-silatul kubraa maddu silatul kubraa jaamti. Maddu silatul kubraan isiinis jaayizii walitti dhiyaatti. Ammas maddu silatu sugraanis walitti ni dhiyaatti. Wal fakkeenya ni qabdi. Gin ammoo jaayizul silatul kubraan hamzaa hammattee dhufte. Innahu jechuun innahu ana innahu ana waawin sagiiraan asitti argameeti jecha awwala lammaffaa irratti hamzaan dhufe. Misaalonni isaa kanuma. Ahlihi illa akka jechuu cadaabahu ahad akka jechuu harakaan isaa yoo jarjarsite harakateynidha harakaa lama jechuu yookaan ammoo harakaa afur harakaa shan yoonii fi murattalaan ka qaraatu taate suuta jechuudha. Insha Allah darsiin tun isinitti haaree ta'uu mala yoon isinirraa gabaabsellee bareedaadha. Haya seelafaan at-ta'ziim jedhan at-ta'ziim min ba'di turuqi طيبة النشر يقرأ به عند قصر المنفصل وإشباع المتصل. Fakkeenyaaf akka haroowwan gaditti qaraamutti عند قصر المنفصل منفصل gabaabsuudhaafis wa ishbaa'i المتصل fakkeessuufis jeeti argamaa jira ta'ziim jeniin maddu ta'ziim allaa ilaaha allaa ilaaha illaa ant. Maddu ta'aziim janiin. Wanni isin fakkaattu mufassiliin ni fakkaatti, muttasiliin ni fakkaatti. Ajab. Allaa ashhadu an laa ilaaha illaa ant. Asirratti ni agartan. Inshallah bayaana kitaaba kanaa barbaadee bakka jiru sirriitti bayaana isaa akka isiniif ifa ta'utti fidee isiniif ibsa godha. Barumsa har'aa yoonii fi kanatti dhaabne bareedaadha. Waa'ee waa'ee maddiidhaa ka sukuunatti deemne inshallah. Gosa 17 jenne, gosa 17 irraa sagal baran. Meeqaan nu hafe? Meeqaan nu hafe? Akkasumaan nu hafe. Saddeet moo maaltu nu hafe na fakkaata. Inshallah barumsa har'aa asitti dhaabne, isinis sirri ilaaltanii irraa dubbistanii irraa save yoonii fi gootan, check yoonii fi gootan baay'ee bareedaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.